waa hundaanuu qophaa'uun bareeda akka tasa yoo nafseen xiyata darbitu taate sooshaal miidiyaa irratti akka du'aa hin akkanajjiru. Wallahi tolcha jiruun addunyaa tunnutti wanni ani du'allee sodaanne waa tokkollee sodaanne maaluma qabadhee kan rabbii kiyyaa deemu jedhaa jira. Ufii guyyaa tokko salaata rabbiin dhiifne irraallee hin deemne. Wani na dubbisi jedheefillee haadha manaa kana jiiftu. Suuraa kiyya akka maxxansin immoo ayyoon tiyya rifatti. Ayyoon tiyya abbaan kiyya ayyoon tiyya natti dhiisee darbe. Ya Allah, ya Rabbi kiyyoona dabarsitelle ya Rabbi kiyya. Ya Rabbi kiyya maasiyaa akkasii tolcha. Wanni asii karadhullee suuraa kiyyallee yoo akka tasaa Facebook irraa na dhabde suuraa kiyyallee lakkoofsa kanaan illee bilbiltee na dhabde du'aayinaa gara Amaariffaallee Oromiffaallee wallahi namni biyya ambaa keessa jiru atillee nu caalteetii miti. Namni martuu fuula Rabbi wallahi du'alleen sodaanne rasuula Rabbiittu du'e sallallahu alayhi wa sallam ambiyoota Rabbiittu darbe garuu maal qabadhee deema kana fuula Rabbii jechaafi wallahi du'aayinaa kadhachiise. Ya Rabbi akkasii wallahi billahi orka kaleeti addata guyyaatiin natti dabalamaa deema wanna natti hir'ataa deeman jiru garuu ani du'alleen sodaanne dhibeelleen sodaanne maaluma qabadhee Rabbii kiyya deema. Namni fuula wanni irratti akka tasa yoo akka tasa Rabbiin kiyya nafsee tiyya dabarse du'aayinaa kadhachiise yoo jiraadhe yookaan du'aayinaa kadhachiise inshallah. Suuraa kiyya immoo akka maxxanse kaleetu na dhukkuba maal jetta wannuma na dhukkubuyyuu hin beeku bakka morma jetta mataa jetta harka jetta qubbii wanni martu hoo immoo harkaa na guba hoo garummoo akkasuma obsee jalaa deema akkasuma obsee hin ciifneellee jalallee beeytaa hin ciifneellee akkasumatti alallaahi tawakkaltu jedhee akkasuma deema beeytaa garuu immoo naa guuge amma cirraashii namudduu jammare kokkee kanarra namudduu jammare. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa akkuma sagalee isaa kana dhageettan haalli irratti mul'ate isa kanaa jechuudha. Kanaaf hundi keessan du'aa godhaa fi akka Rabbi nuuf fayyisu. Itti aansuudhaan immoo hundi keessanuu hadaraa hundi keessanuu uf eegaa. Dhibeen kuni dhibee irraa uf eeguu barbaachisu. Uf eegaa. Nama wajjii walitti hin dhiyaatina. Yoo dirqama taateen alatti mana keessanii hin bahina. Namaan harka wal hin fuudhina. Akkanumatti nagaa jedhaan. Yeroo baataniitiin hin galtan harka keessan saamunaan dhiqadhaa. Yoo danda'amee mallaqa qabaatan immoo faarmaasii seentaniitiin saanitaayizara bitachuu hin dagatina. Sochii kamuu itti gootan yeroo nama nagaa gaafataniitiin biraa deemtan saanitaayizaraan harka keessan qulqulleeffachuu hin dagatinaa jechuudha. Kanaaf obboleeyyuu kiyyaa dhibeen kuniin dawaa hin qabu. Biyya guddoo addunyaa kanarratti ana malee biyyi biraa hin jirtu jettu Ameerikaa humna qaba jettu san keessatti lubbuu lammiilee meeqa akka galaafatu argaa jirtanii jechuudha. Biyyoonni gurguddaan humna qaban sunuyyuu ofirraa ittisuu hin dandeenye. Kanaaf hundi keenya bakka jirutti uf haa eenyu. Lubbuu keenya haa baraatu. Lubbuu maatii keenya haa baraatu. Jireenyi tokkoon keenya wal irratti rarra'a. Jireenyi maatii kootii irratti rarra'a. Jireenyi kiyya maatii kootii irratti rarra'a.
yoo ijoollee qabaadhe jireenyi kiyya jireenya ijoollee kootirratti rarra'a jireenya ijoollee kiyya jireenya kootirratti rarra'a yoo haadha manaa qabaadhe jireenyi koo jireenya isii tirratti rarra'a jireenyi isii jireenya kiyyatti rarra'a kanaaf namni gaafa miidhamu gaafa dhibee kanaan hubamee kaduu taate uf irraa hin du'u namoota kanneen hundarraa dhutaa jechuudha kanaaf waan kana tilmaama keessa galchuudhaan bakkuma jirutti uf haa'eenu wal haa'eenu hamma danda'ameen immoo hubannaa kana waliif haa qoonnu irra caalatti immoo gorsa ogeeyyii fayyaa haa hordofnuun dhaamsa kenna egaa daawwattootaa fi hordoftoota kenna sagantaan kenna guyyaa irraa kanuma obboleessi kenna waan natti deeffateef tolcha miidiyaan kee miidiyaa uummataati waan kana uummata biraan nagee waan naan jedheef anis waan obboleessi kiyya natti dhaammate akkuma inni jedhetti fidee isin biraan gahee jira kanaaf isin immoo waan inni isin gaafate san du'aayii gochuuf hin dagatina bakkuma jirtanitti daqiiqaa 2 daqiiqaa 3 akka kiristaanaatitti akka musliimaatitti akka waaqeffataatitti kallattii amantaan keessan isiniif kaaheen yaa rabbi yaa gooytaa yaa waaqayyo obboleessa keenya akka du'aayii nutti deeffate kana yaa rabbi nu fayyisi yaa rabbi nu fayyisi nagaan nu fayyisi nagaan biyya san keessa jiraachisi waan inni biyyaaf baheef milkeessi nagaan gara maatii ofii akka deebi'u yaa rabbi nu godhi jettanii du'aayii kadhachuun isinittiin ulfaatu wayita isin obboleessa keessan sanii du'aayii kadhattan malaayikaan immoo isiniif kadhatti kana tilmaama keessa galchuun dagatina daawwattootaa fi hordoftoota kenna sagantaan kenna guyyaa irraa kanumaan golabama sagantaa birootiin yeroo biraa hanga walitti deemnutti turtii gaarii